Iddoon kun amma iddoo hojiin qabeenya uumamaa bara 2017 irratti dalagamee jira. Warii qaama dinagdee jira. Hojiin kun bara kana lafa amma akkatti abaaboodhaan diraaree bareedee fooliin isaa akkatti tole kana dhagaadhaan dhiqamiinsa dhagaatii fi rakkoowwan adda addaa uummata irraan geessisuudhaaf baay'ee rakkoo gaara sholalaataa ture. Hojiin qabeenya uumamaa gandii madda hojjete kun akkuma argamu kana kanniisni osoo nuti ittiin galchin fedha isaatiin iddoo biraarraa qaxxaamuree itti galu jira waan ta'eef akkuma sila kaleessa aggaammachaa turre tilmaammachaa turre giddugala uummanni keenya miseensi paartii keenyaa karaa guutuu ta'een hojii hojjete har'a habaaboo kana keessa nu dhaabee jira. Uummanni ganda madda kabajaatu malaa fi hoggansi keenya kabajaatu malaa fi yeroo itti aanu keessatti immas caalmaatti waan kana olitti raajii ta'e qabatamaa hoggansa jechuun hoggansa waan dubbate lafarratti agarsiisu waan ta'eef jalqaba gaafa sila asitti dhufnu gurmaa'insi kun haarommaadhaan hojii qabeenya uumamaa kana jalqabee jira. Hojiin qabeenya uumamaa irra hojjennu kun hojii qabeenya uumamaa akka gaafa wayyaanee dhagaa lafa dhooyinee horiin kotteedhaan diigoo osoo hin taane kan agroon foorestariin irra dhaabbatu akka ta'e oomishni dammaa, oomishni foonii, oomishni aannanii asirraa gara magaalaa baddannootti asirraa gara magaalaaleetti uummanni keenya kan magaalaa keessa jiraatu kan dhiphinaaf aannan aanneessuu hin dandeenye nurraa karaa guutuu ta'een qarshiidhaan argachuu akka danda'uuf hojjetaa jirra. Agroon foorestariin, avokaadoon, appiliin, gishxaan, zayituunni gaara kana keessatti dhaabbatee jira jechuudha. Sulula birbirsaa fi gaattiraa fi muka qancara ejersaan qancara sun osoo hin taane muka namni nyaatu akka dur dargiin nama gaara keessaa yaasee bineensatti galchetti osoo hin taane gaara kana akka namni irraa fayyadamu bineensillee irraa nyaatu